በስመ ሥላሴ በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። ውድ የእግዚአብሔር ቤተሰቦች እንዲሁም የድንግል ማርያም ያደራ የበረከት ልጆች እንደምንሳላችሁ እንደምስቆያችሁ አሜን። የእግዚአብሔር ስም ዛሬም ዘወትርም ስሙ የተመሰገነ የተከበረ ይሁን። ውድ ተመልካቾቻችን ለዚህ ቻናል አዲስ የሆናችሁ ሰብስክራይብ ኦል የምትለውን አንዴ ከጫናችሁ ሁሌም አዳዲስ ቪዲዮ ወዲያው ለእናንተ ይደርሳል። እንዲሁም ደግሞ ቤተሰቦቻችን ነባሮቻችን ሰብስክራይብ፣ ሼር፣ ኮመንት፣ ላይክ ማድረግን እንዳትረሱ። በዚህ ቻናል ሁሌም አዳዲስ ቪዲዮ ይለቀቃል። እንዲሁም ደግሞ በኢሞ አገልግሎት ይሰጣል። በኢሞ አገልግሎት 24 ሰዓት እናገለግላለን። አባቶቻችን፣ እናቶቻችን፣ እህቶቻችን ያገለግሉናል። ይህ የኢሞ አገልግሎት የቸሩ መድኃኔዓለም ማህበር እንዲሁም ደግሞ የቅድስት አርሴማ ማህበር እንዲሁም የቅድስት ሙሽራ ሙራኤል ማህበር ይባላል። ከዛ ውስጥ ብዙ ተአምራትን የተደረገ ማህበር ነው። እንዲሁም ደግሞ በጎ አድራጎት ማህበር ነው። ከዛ ውስጥ አንድ አጠር ያለች ተአምር በማህበራችን ውስጥ የተደረገ አንድ ሁለት ልጥቀስላችሁ። እንዲሁም ይህ ማህበራችን ለስደተኞች በጣም ደስ የሚል ሁሌም ስራ እየሰራን የእግዚአብሔርን ቃል የምንሰማበት ማህበር ነው። ስደተኞች እባካችሁ ይህ እድል እንዳያልፋችሁ ኑና እንማማር። ከተአምራት ውስጥ አንድ እህታችን ብዙ ጊዜ ዓይኔን ያመኝ ነበረ፣ ስደት ላይ ሆኜ ይጨናነቅ ነበረ፣ ወደ ቸሩ መድኃኔዓለም ማህበር ከመጣው ግን እግዚአብሔር ይመስገን ዓይን ተፈወስኩ ብላ በራሳቸው አንደበት የመሰከሩበት ማህበር ነው። እንዲሁም ደግሞ አንድ እህታችን እኔ ከዚህ በፊት ወገቤ ቀና ጎንበስ ማለት አልችልም ነበረ፣ ወገቤን ያመኝ ነበረ፣ ወደ ቸሩ መድኃኔዓለም ማህበር ከመጣው ግን ይኸው ተፈውሼ ድኛለሁ ብሎ በአንደበታቸው ምስክር የሰጡበት ማህበር ነው። ከበጎ አድራጎት ደግሞ ነዳያንን የሚመግብ ማህበር ይባላል። በነዳያን ይታወቃል። እህቶቼ ይህ እንዳያልፋችሁ፣ በተለይ ስደተኞች። ይሄ ብቻ አይደለም፣ ጸሎት እንደ ኦርቶዶክስ ተዋሕዶ ቤተክርስቲያን 7 ጊዜ ይታዘዛል። 7ቱን የሚያደርስ ማህበር ነው። እንዲሁም ደግሞ አባቶቻችን ትምህርት ያስተምራሉ። ትምህርትንም እያገኘን ህይወታችንም እየተለወጠ የስጋ ፍላጎታችን እያሟላን የነፍሳችንም ደግሞ እየተመገብን እንኖራለን። እህቶቼ ስደተኞች ወንድሞቼ እህቶቼ ወደዚህ ማህበር እንድትቀላቀሉ በአክብሮት እጠይቃቸዋለሁ። ከትምህርቶቹ ውስጥ ስለ ምስጢረ ሥላሴ እንዲሁም ደግሞ ስለ ትዳርና ኑሮ እንግዲህ ታውቃላችሁ። ኢትዮጵያ ውስጥ ትዳርና ኑሮ ትዳር በአሁኑ ጊዜ ብዙ አይቆየም። ይህ ደግሞ ምክንያቱ ትምህርት ስለሌለን ነው። አሁን ግን በስደት ሆነን እግዚአብሔር ይመስገን ስለ ትዳርና ኑሮ እየተማር ትዳራችን የተወላገደውን ትዳር በአባቶች ምክር ቀጥ እያደረግን እየመራን እንገኛለን። እንዲሁም ደግሞ ይህ ብቻ አይደለም፣ ስለ ቅዱሳን ሀቡ መቃ አባ ከን ኢልማ ከነፉረ ቁልቁሉ ዋቀዮ ቶኮ አሜን። kabajamtootaaf jaalatamtoota maatii waaqayyoo ijoollee haadha keenya qulqulleettii dubaroo maariyaamii nageenyi araarri jaalalli waaqayyoo bakkaaf lafa jirtanitti dachaa darriba ta'ee isiniif haa baay'atu. Akkam jirtan, akkam turtan, akkam sa'aatii geessanii galata waaqayyoo amantaa guutuun qaba. Nageenya na bira jiru isin biras akka jiraatu waaqayyo abbaa biraattiin qaba. Egaa waaqayyo uumaan keenya eegee tiksee sooree nyaachisee oolchee bulchee
sa'aatii kanaan kan nu ga'e maqaan isaa kan ulfaateef kan galatoome nuuf haa ta'u baraa hanga baraatti. Biraan haftuutii waadaa araaraa kennaa fannoo jalaa qulqulleettii qulqullootaa haadha gooftaa keenya Iyesuus Kiristoos nuufis haadha kan taate haadha Waaqayyoo maqaan giiftii keenya qulqulleettii durbee Maariyaamii kan ulfaatee kan kabajame ol kan jette nuuf haa taatu baraa hanga baraatti amiin. Kabajamtootaaf jaalatamtoota YouTube chaanaalii keenyaa maatii keenya kan taatan hundumti keessan akkasumas warri sabiskiraayib hin taasisne sagaleen kun isinitti dhaga'amaa kan jiru hundumti keessan chaanaalii keenya sabiskiraayib YouTube chaanaalii keenya haaraa warri taatan sabiskiraayib laayik sheer gochuudhaan nu bira dhaabadhaa jecha maqaa waaqayyootiin isin gaafadhaa warri haarootti sabiskiraayib akka gootan. Akkasumas YouTube chaanaalii kana keessaa barnoota baay'ee kan argattan qabsuura qulqullootaa barumsa hafuuraa as jalatti akka argattan asumaan isin beeksisuun jaaladhaa. Chaanaalii hafuurawaa gaarii kan ta'e Maarfilaataawus Ortodoksii Miidiyaa sabiskiraayib gochuudhaan gara mana keenyaatti dabalamaan isiniin jedha kabaja guddaadhaan isin gaafadhaa. Sabiskiraayib akka nuuf gootan adaraan isiniin jedha deddeebi'ee warri sabiskiraayib gootan laayik sheer gochuudhaan chaanaalii hafuurawaa gaarii kana wal wajjin haa guddisnu. Obboloota koo barumsa walirraa haa fuudhannu. Abboonni keenya asirratti nu barsiisu waan ta'eef kottaa baradhaa kottaa sagalee waaqayyoo dhagahaa kan jedhu ergaa keenyadha. Chaanaaliin keenyas haayoonsaa barnoota hafuurawaa abbootii keenya irraa barannu asirraan silanuu darbuuf walirraa barachuudhaaf kan baname yoo ta'u gara mana keenyaatti dabalamtanii nu wajjin akka wal wajjin akka barannee fedhaaf eeyyama waaqayyoo nuuf haa ta'u isiniin jechuun jaaladhaa. Warri chaanaalii kanaaf haaraa taatan ammas sabiskiraayib akka nuuf gootan maqaa waaqayyootiin irra deebi'een isin gaafadhaa. Sabiskiraayib nuuf taasisaan isin jechuu jaaladhaa. Sagaleen koo warri isinitti dhaga'amu hundumti keessanuu gara chaanaalii kanaa yoo dhuftanii jara galtanii yoo isin ilaaltan ergaa baay'ees jala argattanii misikirinatii obboloonni keenya kennan misikirinatii baay'ees jalatti ni argattu. Waldaa kana jala gaafa chaanaalii kana jala gaafa seentanii waldaa burqaa amantii chaaruu madaalaalan wareegamtu qulqulleettii Atseenaa fi mushurraa Muraa'el ni argattu. Waldaan kun karaa iimootiin tajaajila sa'aatii 24 tajaajila onlaayinii kan dabarsu yoo ta'u sagantaalee hafuurawaa ta'an gaggaarii chaanaalii kana jalatti ni argattanii akka seentanii daawwattan isin affeeruun jaaladhaa. Dabalataanis immoo gara chaanaalii keenya gara iimoos dabalamtanii wajjin tajaajilus yoo barbaaddan as jalatti koomantiidhaan kaa'uu ni dandeessu. Yaada jajjabinaa nuuf kennuu ni dandeessu. Isiniin jechuu jaaladhaa. Hundumti keessanuu sabiskiraayib laayik sheer akka gootanii irra deebi'ee maqaa waaqayyootiin isin gaafadha. Sagaleen koo warri isinitti dhageessisu hundumti keessan sabiskiraayib warri hin goone sabiskiraayib godhaa laayik sheer godhaa. Miidiyaa hafuurawaa Ortodoksii Maarfilaataawus Ortodoksii Miidiyaa wal wajjin haa guddisnu. Kiristaanni wal maddii dhaabachuudhaan kan miidhagu waan ta'eef dirqama kiristaanummaa keessaan bahaa laayik sheer godhaa. Isiniin jedha deddeebi'ee waaqayyo gooftaan lafa jirtanitti hunduma keessan wajjiniin haa ta'u. Eebbi haadha keenya qulqulleettii durbee Maariyaamii eegumsi ergamoota suuqni wareegamoota qulqulloota duukaa bu'oota isin wajjiniin haa ta'u. Nagaadhaan ayyaana du'a ka'umsaatiin isin haa ga'u. Eebbifamaa waaqayyo abbaan koo isin haa eebbisu.